Mata kaba. Gaba masjid jarru furmata kaba. Gaba masjid ni kubatu Islamummaan furmata kaba takbir. Amantii duuniyaa irratti fala beek. Amantii qabriitti furmaata beek. Amantii dirree qiyaamaatti furmaata beek. Amantii dhaqaaf gala beek. Amantii rakkoo bal'ina keessatti furmaata kaa'u qabnaanii bati takbir. Kun maaragiidha. Kanaaf kallattiin ittaanu ulamoonni keenya wanni nu qabannu wal hadhageeffannu islaamummaadhaaf qalbii cabne erga ta'e wal hadhageeffannu ittaan sinee kan nu goonu masgiida ni ijaarra warri jette harka kee akkamitti ijaarra akkamitti masgiida ijaarra akkatti masgiidni gubate ijaaramu ulamaa islaamaa beeka ilmi isaa takbir wal dura deemne wal dhageenye waliin hoogganamne masgiida kaleessa bakka kanatti dhoqqeef cidii galgala gubate har'a inshaallah bi'iidhinillaahil kariim fooqii istaandardii kana eeggate jijjiirra takbir garuu masgiida ijaaruu waa lama sadii barbaada إنما يأمر مساجد الله نمني مسجد جارو نما ربي بويا آخرات من جري ربي قرآنان جلكبا هنيك سم مسجد جارو قلبي كينيا بني كبينيا كينيا تمرتي سنة بيكم زكينيا تمرتي سنة إيمان كينيا رجعت أبني مسجد إسلاما إذا كانوا كباميتي إذا فلسطيني تركت أجرو نيجار ردي بني تكبير كنا ummanni keenya wal dhageenye yoo jenne masgiidni tarii isa har'a gubate qofatu hin taane diinni kan biraa gufuuf karoorsuu danda'a. Wal dhageenye. Kanaaf ulamoonni keenya gara kanatti kottaa Sheekh Mahammad Nuur Sheewwan koreewwan jirtanu gara kanatti kottaati. Buusitti agallu warri jettan eme rakkoon keenya ni baha ka masgiida gube gariin to'atameera kana beni to'atama hanga dhumaatti si waliin dhaabbanna hanga rakkoon keenya abbaa argatutti si waliin dhaabbanna warri jettan takbiir xumura irratti ergaan sinii dabarsu ummataa wala dhageenyu ergaan numarra sinii dabarsinu birriin jalqabnu goyaa jalqabuun miti jalqabaan jirru birriin akkatti fuudhamu qaba akkatti hojjennu qabna kanaaf kallattii xumuraa nu keeyannu dhaggeeffadhaa yaadan fuuna yaada bal'aati mootuu kan hodhu xumurarra yaada nama muraasarraa kallattii garaa garaarraa ni fudhanna kanaaf ربي نو نصر آمين يا رب يا ربي نو نصر أدويك يا ربي حقب آمين أدويك يا ربي حقب كدوكات ربي حقب يا دني فرنا أمتا أكملتي يا دني فرنا ننا بدا سني سونا بتورا كني قديتا يا دني فرنا أنا برata bulti adda keessa nama tokko yaada kennina takbir inni geeffatu barata bulti adda isin mana keessan turtani inni halkanii guyyaa sitti dhibbata barata kana wajjin waggaa sadii afur cingame waan ta'eef midhaggeeffanna warri jettan takbir الله أكبر الله أكبر برتوت بلتي أجاب الجليران برتا عبد الجبار الله أكبر الله أكبر جابوا بالي نفهمتي إرقادي لنا كيفنا تكفير الله أكبر برتوني نوتاقا ما ربي سرقوني ميديا كم قولتين كم ميديا دلوقتي بالله من الشيطان الرجيم
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ummati Muslimaa abbootiin keenya abboonni keenya abbootiin obbolaan keenya hundi baga nagaadhaan hirmaannaa keessan dhuftaniif ummanni Muslimaa iddoo hundatti godinaan osoo adda hin bahin aanaadhaan osoo adda hin bahiniin ilaalcha siyaasaa tokko malee boondii laa ilaaha illallah Muhammadu Rasulullah tokko nu gochuu keessaniif Allahu Akbar. Gammanumaan barattoota keenya hunda bakka bu'ee hirmaattonni keenya sadarkaan jettan xiqqaa hamma guddaatti galata keessan Allahu Ta'aalaan jazakumullahu khairan jenneerra. Gammanumaan gama barattoota bakka bu'ee wanta dubbachuu barbaadu tarii barattootnis maaliif dhimmi kun maaltu isaan kakaasaraa tasgabbii kan dhowwaaru maalii wanta jedhu tokko qofa isin tuquudhaaf tarii wanti tokko ta'uun dura akkuma beekamu itu dursee pireer probleemii wayii yookiin koozii wayii osoo hin ta'in itti yaadamee wanti hin godhamin wayii ta'ee hin jiru waan ta'eef tokko kan barbaannu dhimmi jalqabuma irratti barattoota bakka bu'oon isinitti immoo barbaadu barattootni qaama nageenyaa godina kana majlisa dabalatee hawaasa dhimma kana qofatti kennee qaamolee kana qofatti kennee dhimma kana bakkaan nu gahu yookiin dhimma kana dhibba qorattanii nu qulqulleessitu kan jedhurraa amantaa akka hin qabne isinitti mul'u. Inni kunis maaliif kan jedhu qaba. Kaleessa dheengadda nuyi barattoonni daa'imni jechuudha. At maximum ijoollee umurii 18 qofa. Carraa barnootaa jedhamee godina garaagaraa irraatii kan walitti qabamnee dhufnee as geenye gaafa as dhufnu barnootaaf sammuu qopheeffannee dhufnee jechuudha. Sammuun keenya ilaalcha poolitikaa isa dhiibbaa cuucaa amantaa hacuucaa jiruu fi quuqama jiru irraatii takkaa tasgabboofnee mooraa kana keessatti jechuudha. Takkaa guyyaa tokkollee barnoota keenyaaf iddoo kennine isa kaayyoo samaatii keenya biraa baanee dhufnee isa borii keenya karoora samuu qabnu sanaa milkeessuudhaaf akka hojjennee irra yoo jedhe nan sosiisu. Kanaaf 2014 gaafa dhufneerraa kaanee jechuudha. Gaafa dhufnee mooraa kana seennu akkuma beektan uummata muslimaatiif eega shahaadataniiti salaanni akka dirqama ta'e beekamaadha. Kana asii ol dubbachuu kuuf miti. Salaanni waajibaa sun illee hamma hin salaattanuu sadarkaa jedhamutti turre. Gaafa jalqaba dhufnee mooraa kana seennu salaata waqtii shananii salaata jamii tokko uummata muslimaa irratti dirqama ta'e salaatuudhaaf illee nu salaachisuuf hayyamamaan turre jechuudha. Daarektoroota dabalatee qaamnoleen manneen barnootaa kanaa hundi isaanii. Isa kana sochii barattoonni godhaniin ijoolleen barnoota isaanii isa bakka bu'anii dhufan amaanaa maatii fudhatanii dhufan kaayyoo borii isaanii isa kan hawaasa isaanii sana dagachiisee rakkoon jiru kun tarii namni kamuyyuu amantaa isaatii cokkonamu akkamitti isa boriitti yaada akkamitti rakkoo siyaasaa rakkoo ikonoomii furuudhaaf yaalla jalqaba amantaa keenya bakka qabsiisuu qabnaa isa jedhu barattoonni hundi dhiiraa shamaraan barnoota isaanii dhiisanii kaayyoo isa qabatanii dhufan dhiisanii jechuudha qabsoo amantaa keessa kan ture. Isa kana isinis tarii hawaasa dabalatee qaamoleen garaagaraa yeroo ta'iin beekamaan tokko kilaayimaaks isteejii irra ga'e wayii wanti dhaga'amaa ture ni jira. Sanaan dabalatee bara 2014 gara dhumaarra ijoolleen xumurarra hiriira ba'anii turan. Hiriira ba'an sanaanii gaafiin gaafatamaa ture ituu hiriiran bahin dura iyyuu jechuudha. Mirgi salaata waqtii shananii mooraa kana keessatti salaatuun nuuf hayyamamudha jalqaba. Itti aansee salaata jummaa torbee barattootni kuni akkuma uummanni muslimaa godina kana godinaalee mana barumsaa kana jala jiran hunda uummanni muslimaa Itoophiyaa fi addunyaa salaata dirqama ta'e kana iddoo tokkotti walitti qabamee salaatu nutullee salaatuu qabna mirgi kun nu kabajamuu qaba barnoota keenyaafis amantaa keenyaafis mootummaan qaamni bulchiinsaa hundi bakka kennuu qaba walqixxummaan amantaa beezikaali mana barumsaarraa ka'ee kabajamuu qaba isa jedhu tokko gaafii kana qofaaf osoo dirga nama biraas amantaa nama tokkoon tuqin isa kana qofaaf qabsaamaa ture. Tarii manni barumsaa ijoollee selektiif godhanii fidanii rakkoo keessanii isiniif mariisifnaa akkana godhamaara maal gaafennu walumaa galatti wanti nu godhaa turre hundi isaayyuu gurri kennamuufii hin dandeenye jechuudha. Sana booda ijoolleen dhimmi kun gaafa itti jabaatee hacuuccaan ukkaamsaan kun itti cimee jedhu xumurarra gaafa hiriira ba'an qaama majlisaa qaamni nageenyaa bulchooti godinaa dabalatee siluma gaafa rakkoon naqee futtee iddoo isteejii olaanaa irra ga'e qofaa jechuudha kan dhufamu. Gaafa sanas ni dhufanii
wanti jarinu godhan wanti qabatamatti kana jennu jiru rakkoo sakaleessa dheengada ture osoo furmaata qabatamaa ifaatti kana jedhamu tokko irra nuun gahin jechuudha. Isa sana dabarsanii hiriira bahuun keenya sun barattoota keenya keessaa barattoota 3 nu jalaa ariisise. Kunis manni barumsaa barataa fedhii barnootaa qofaaf dhufee siyaasaa fi dhimmoota biraa irratti xaxee jechuudha. Jalqaba kana yoo jedhu mana barumsaa qofa irratti godhe osoo hin taane qaamni jiru hundi fedhii barataa mirga isaa amantaa isaa kabachiisee barnoota isaa akka amantuuf baratuuf hayyamamaa waan hin taaneef barataan keenya nu jalaa ari'amee jechuudha. Isa sana barattoonni qofaa isaanii ijoolleen daa'imni wal gurmeessanii hanga sadarkaa naannoo Oromiyaatti hanga darbeellee hanga federaalaatti ofii isaanii qofaaf of danda'anii ijoollee bakka buusanii deemsisanii falmisiisaa turanii falmii yeroo dheeraa booda barattoonni sun waggaa tokkoof eega barnoota isaanii irraa duubattafaniiti nuu deebi'e. Rakkoon sun achi qofatti nafne. Eegana as keessatti illee akka salaatu nuun hayyamne gabbaanii hawaasa wajjiniin akka salaata dirqamaa isa ibin isa guyyaatti 5 miti torbee keessa guyyaa tokko illee nu hayyamuudhaaf hayyamamaa fi qophaa'aa hin turre. Sana booda ituu ta'uu yeroo booda sadarkaa masjiida ijaarrachuu irra geenye masjiida kana ijaarrachuudhaaf jechuudha. Jalqaba ijoolleen aduu keessatti anfii sana irratti simintoo irratti dhakaa irratti salaata jummaa otoo asiin dursifamanii otoo asiin gidirfamanii mooraa keessatti salaatuun hin danda'amu. Salaataaf hin dhufne barachuudhaaf dhuftanii manni kuni mana barnootaati malee mana amantaa miti yoo jedhamu amantaa keessan gaggeeffata barachuun hin danda'amu waan jedheef barattoonni immoo lakkii boriillee siyaasni biyya kanaa nu ilaallata ikonoomikaalii biyyi kun dubattafuun iseellee nu ilaallata amantaadhaan illee walqixxummaan sabummaa kan amantaa jirullee numatu kabachiisa waan ta'eef isa kana immoo har'a sadarkaa barataatti ofii keenyaati gochaan agarsiisaa achi gahuu qabnaa miira jedhuun barnoota isaanii irraallee of kennanii jechuudha. Dhakaa irratti salaata taraawiha amma bara darbe jechuudha ramadaana dheengadda darbe duraan dukkana guyyaa jiru rooba keessa qorra keessa dhaabattee ijoolleen salaataa turte. Achi qabsoo kana hunda booda masjida ijaarrachuu irra gahamee jechuudha. Masjida kana ijaarrachuudhaaf qabsoo godhe nuyi rabbitu beekaa isa kana tarii isinis qaamoleen bakka jirtaniin nu dhiphataa turte sadarkaa irratti illee ta'uu maallaqaan nu deeggaraa turtan hunda keessanii iyyuu rabbiin jazaa keessan kaffalu jira hin beektu eegaa achi keenya jennee immoo jechuudha. Rakkoon kun wal xaxaadha. Warri godina kanaa gaafa dhufan godinni keenya godina nageenyaan beekamtu godina tasgabbooftu waardiyyaa nageenyaa kanuma qofa kan nutti lallabamu guyyaa hundayyuu yeroo dhufan. Garuu waardiyyaa nageenyaa ta'uu jira eegaa asuma boqannee walqixxummaan amantaa mooraa kana keessatti nu kabajamee illee wanta guddaa miti barnoota keenya barachuu hin dandeenye. Barataan keenya ajandaa siyaasaa irraatii darbee barnoota isaa irra taa'ee qayyabatee ijoolleen aadaa dubbisuu horattee ijoolleen ija Oromiyaatti jedhamtu kun bor biyya bakka buuti jedhamtullee akka qophaa'aniif wanti irratti nu hojjetu tokkollee hin jiru. Barra darbee 2016 PDF'n tokko maqaa argamaa keenya sallallahu alaihi wasallam isaaniin hangafee amantaa hunda kan amantaa keenya kan ilaallatu hunda kan xiqqeessu itti yaadamee ta'e jedhamee qopheeffamee qindeeffamee firamee barataa gidduutti racaa'a. Inni sun sa'aatii kamirra sa'aatii barataan qormaataaf qophaa'u qormaata faayinaalaa jala gahee moodelaa jiru barataan kan dorgomu akkuma beektanu as qofa miti bultiin addaa 7-8 jira naannolee biroo keessa sana faana dorgomna. Sana faana dorgomu. Sa'aatii sanatti ta'e jedhamee barataa musliimaa kun achiin ga'in boruu siyaasa biyya kanaa keessatti musliimni qoodan fudhatiin. Dinagdee biyya kanaa ceesisuu keessatti musliimni qoodan fudhatiin. Amantaa isaa hacuuccaa jara jaarraadhaaf ture kana borullee bakka bu'ee hin kabachiifatinii qaama jedhuun itti yaadamee qindeeffamee yeroo ijoolleen itti silaa qormaataaf qophaa'anii gita isaanii iddoo biraa jiran faana dorgomuudhaaf dandeettii isaanii agarsiifatanitti fidamee saayikooloojikaalii ijoollee irratti gadhiifame inni kun. Gaafa sana rispoondiin qaamolee bulchiinsaa godinarraa fi karaa majlisaa jiran maal ture warri qaama nageenyaa gaafa dhufanii akkuma nama isinitti mul'isee godina waardiyyaa nageenyaati godina tasgabbooftuudha waan hundaan beekamtu fakkeenya kana qofatu nutti kaafama. Gaafa dhufan rakkoo keenya sanaaf maaltu nuun jedhamaa ture barattoonni tarii hin tasgabbooftan yoo ta'e rakkoo kaaftu yoo ta'e
nuyi birgeedii meeqa qabnaa isin miti shanee meeqallee kan jilbeeffachiifte qabnaa kanaaf gama sanaan sodaa qabnu akkas jedhanii barataatti dhaadatu. Barataan itti dhaadatamu kunneen barataa muslimaa kan amantaa isaa tuqame kan mirgi isaa sarbame kan walqixxummaan isaa kabajamee fi hin jirre achi as deebi'ame qaamni nurratti alaa qindeessee dhufu sana warri nageenyaa fi bulchiinsa bakka bu'anii jiran rispoondii jedhanii nuuf laatan isa kana. Nuyi ituu umurii daa'imummaa fi dargaggummaa irra jiru. Ituu beekumsaa fi hawaasummaa muuxannoo tokkollee kan hin qabaatin ijoolleen tasgabbaa'anii ituu ijoolleen dhagaa tokko darbatanii nageenya tokko hin faanin. Ijoollee amantaa biraa amantaa faallaa nu keessa ta'anii wanta sana ijoollee keenyatti dabarsanii jedhan sanatti ituu arrabaan ijoollee waa tokko hin jedhin rispoondiin kun nu laatamuun gahaadhaa feeriidhaa hin jettu kan. Inni kun gamanumaan nu beekamu qabu. Rispoondiin jarri nuuf laatan kan achi ishii haa ta'uu jenne. Dhimma keessanii akkana iddoo tokkotti furamuun hin danda'amu. Kanaaf maaltu godhama? Barattoota keessa selektiivli namoota ta'e filannaa dhimma kana amma dhumaatti duuka deemee qoratee agahee iftoomina bifa qabuun iddoo iddootti sadarkaan erga kan isin beeksisaa deemu ijoollee bakka nuu buusaa jira. Tolee jennee ijoollee bakka buusan. Ijoollee bakka nuu buunee kaayyoon nu bakka buuneef kana yoo ta'u maaltummaa irratti godhama asii achi ba'anii jalqaba irratti intala dookumentii sana mucaan amantaa biraa itti dabarsee fuudhanii situ dookumentii kana ijoollee biraatiif tiraanisfoor godhee dhimmi kun akka babal'atu godhee ijoollee walitti buusee. Eenyudhaa kun barattuu muslimaa kan amantaan si arrabsamaaru kan nabiyyiin isii hordoftu sallallahu alaihi wasallam arrabsamaaru kan barattoota barnootaaf qophaa'anii duraa ka'ee cuuccaan amantaa eega mooraa kana dhufan takkaarraa boqanne irratti achi qaamni nageenyaa warri bakka bu'ee walqixxummaa amantaa kan siyaasaa rakkoo biyyi kun qabdu furuu nuufillee bakka bu'ee rakkoo nageenyaa har'a nu mudatu kan siyaasaa har'a nu mudatu kana nuu furuudhaa jedhee kan nu utubu akkas jedhee barattuu keenya doorsisee intalli asii baate sodaachifamtee boortifamtee jechuudha. Hamma nuti bakka dhimma kana dhiisee ofii kootii argitamee itti lubbuu dhabee jettee barattuun nuyi dhimma sana duuka deemnee hamma dhumaatti nuuf hordoftuu jennee achi deemamtee burjaajeffamtee doorsifamtee akkasitti dhimma keenya nuuf hordoftu kan jenne akkasitti nuuf fudhatu yookiin akkasitti nurraa fudhatanii jechuudha. Gamanaan kana nu ilaala. Akka amiiraatti kan nu bakka buusnee ergine gaafa dhaqu qorataa yakkaa bakka barataan kun argamutti iftoomina wanti kun haa qoratamu. Bira haa ga'u jennee kan nu bakka buusne deebi'ee maaltu ture maaltu raawwataa ture hojii akkam ture maal isatu raawwatama samasitti kennee jechuudha. Inni suni hangam akka qaamni nageenyaa kun illee dhimma kana qabatee hatattamaan fala barbaadudha. Fala murtoo beeksisaa barsiisaa ta'e horiilee rakkoo kun akka itti fufneef godhamu kennuudhaaf akka hangam akka dudduubatti qoolifatu kan agarsiisudha jechuudha. Kanarraa shakkii qabnaa? Isa kana. Achi barattoonni dookumentii kana fidanii ijoollee gidduu facaasan maal godhamu yeroodhaaf fuudhamanii asii baafamanii geeffamanii waajjira poolisii qabsiifaman akkuma inni eerame kun akkuma har'a jedhamu kanaa jechuudha. Eega eeramanii booda gaafa jalqabaa manni barumsaa barnootaa hunda irratti iddoo biraatti illee akka deemanii ijoolleen kun hin barannee isa jedhuudhaan ture. Garuu yeroo booda torban lama waan akkasii kan hin jaalleef achi tursiifamanii akkuma beektan qaalli nu bakka buufanii dhibicha amma dhumaatti nuuf hordofuu jennee akka kanaan rispoondiin itti laatamaa ture waan ta'eef yeroo booda bakka jaritti gadhiifamanii beennu ijoolleen sun illee amma deemanii iddoo biraatti barataa jiru kan nu dhageenye. Dhimma biraatiif ari'atamanii ofii isaatiin manni barumsaa rakkoo isa duraan qabu siyaasaan jiru ijoolleen durii kaatee barnootaaf qophaa'aa taatee barnoota sirnaan qayyabachaa har'a hin geenye sana rakkoo koosii sanaan dhufee barattoota amantaa daa'effatanii yookiin maqaa amantaatiin ijoollee gidduutti jeequmsa uuman jedhamee ijoollee barattoota kamtu ari'ama ijoollee muslimaatu deebi'ee ari'atama. Rakkoo biraatti ari'atame warri kun rakkoo amantaa qabu rakkoo kanaa qabu jedhamee ijoollee keenyatti deebifamee murteeffamu. Kun murtoo haqaatii jamaa. Hoo jechuudha. Akka kanatti ifaajii kana hunda keessa darbitee barattoonni qarshii ispiriisiidhaaf saabuna qalamaaf maatiin erguuf irraa walitti corattee masjiida kana hamma humna isiitti wayi waattee jechuudha. Utuu asii gamanaan barnootaan dorgomtu gamanaan
warra biyya jiran musliimota iddoo biraa jiran obboloota keenya deeggarsa gaafata. Ijoolleen aduu keessa deemtee kokkoonii gurgurataa masjidarra naannoftee kadhattuu taatee jechuudha diinii rabbiitiif amantaa kana as keessatti gadi dhaabna isa jedhuutiif gaafasiin hamma humna ishee masjida kana ijaarrattu akkuma isin argitan akkuma uummanni bal'aan argu dhufee bara kun masjidni keenya sadarkaa kanarraan gahannee ijoolleen amma yoo ijaarsi isaan xumuranii asirraan geenye jalaa buusisan. Ammas taanaan qaama kana raawwate tarii namticha qabameera jedhamu kana nuyi barattoonni nu qaama dhimmi ilaallatu yookiin dhimma kana sirriitti caala muuxannoo qabu. Sakatta'uu miti nuyi bira geenye akka inni kibriitii lamaan itti qabsiisee achi ijoollee jalqaba irratti birmannaa dhufan dubartoota dabalatee maal ishee gootaa jedhee ari'atee deemsisee iyyuu hin qabna. Kana qaamni nageenyaa wayii bakka bu'ee achi Allahu Akbar! Allahu Akbar! Namni masjida keenya nu jalaa dhufeen bakkee guyyaa jechuudha. Halkan miti, dukkana keessa miti, itti yaadameeti dhufee astaayee sisaaraa tuqaa ture, eeganaa sisaaraa keessa buusee, kibiriitii itti qabsiisee masjida keenya beenziliitti kafameetu akka mul'atu. Tarii cidiidhaan gubate yoo jenne cidiin tuma gubatee har'aa argina kun garuu cidii bira darbee itti naanna'ee badaasaa gubee masjida keenya sanaaf qaama gubee yoo baasuu nu qorachuu nu qabu kana waan qaamni nageenyaa yookiin kan isa laala hojii guddaa ta'e isa kana nutu bira geenya. Isa kana alatti isa kana nuti dhufee dhufatee inni dhugaadhaan qabameera. Edaa asitti qaamni dhimmi kun ilaalamu caala muuxannoo qabu immoo eessa gahee maal qabu wanti haaraan eegamu argame maaltu jira. Ammas immoo akkuma sakaleessa leengaddaa gaafa rakkoon argame sana namni tokko qofti qabamee tokkoon sana qofaan akka hin bahamne ammoo kun hojiin duubee jiru mootummaatti bira gahamee beekamaadha. Namni kun ofii isaatiin kan godhe miti ta'e jedhamee itti yaadamee qindeeffamee akkuma isin beektan dookumentiin bara darbe gadhiifame yeroo ijoolleen moodela qabanii yeroo qormaatan. Ammallee guyyaan irraa akka Oromiyaatti guyyaa moodelaa ture. Ammallee itti yaadamee yeroo qormaataa kana keessa godhamuun isaa waan namni dhuunfaa qaamni bulchiinsaa qaamni nageenyaa bakka bu'ummaadhaan nama qabame tokkittii sadamti kan nu barbaadu. Rakkoon har'a mul'ataa jiru har'a qofa miti kan ta'e kaleessa ta'e galas erga as dhufneeti walumaa waan argaa jirru waanuma itti fufee jirudha waan ta'eef rakkoon kun adabbiin barsiisaa ta'e kan barattoota dabalatee hawaasa amantaa isaatiin quuqamee iddoo iddoodhaan wal gatee as jiru kana tasgabbeessuu danda'u iftoomina qabu nama tokko sana otoo hin taane qaama rakkoo amantaa islaamaa fi uummata muslimaa irratti durii ta'ee taxaaru kan akka barataan barnoota sarara duubatti hafu shoora baha daaru kan akka hawaasni walitti bu'u dadhaabana hanga dhumaatti akka itti deemanii nu qoratan iftoominaan bakka irra gahame akka nu beeksifamu hawaasa fuulduratti akka waadaan nu galamuun jedhama. Gaafa jennu immoo lafarraa harkifachuu tokko malee barataan moodela silaa guyyaa har'aa fudhannoo dhimma kanaaf qabamnee jira. Dafee barataan akka miira keessaa ba'ee ijoolleen daa'imni akka barnootatti deebi'u. Hawaasni muslimaa iddoo iddoodhaan itti birmatee jiru kun akka tasgabbaa'ee galee hawaasa naannoo isaanii tasgabbeessuuf daftanii yeroo dhihoo keessatti akka qaamni dhimmi ilaallatu dhimma kana akka xumuraa argatu bifa iftoomina qabu jalqabaa hamma dhumaatti koosiin duuba jiru qaamni walxaxee ta'e jedhee gocha kana raawwate hanga dhumaatti nu qoratamee ifaan nu mirkaneessuun jedha. Gama barataatiin immoo wanta jechuu barbaadu qaamni dhimmi ilaallatu ammas fuulduratti majlisarraa qaama barataarraa akka sabara darbee sana ijoollee nu keessaa fuudhanii achi bahanii ka'anii ituu burjaajessii tokko malee iftoominaan hanga dhumaatti barattoota duuka deemanii dhimmicha nu daawwatanii bifa iftoomina qabuun qorannoon hundi fuuldura jiraatti nu godhamee ijoollee biraan nu gahaa jalqabaa hamma xumuraatti akka nu adeemamu jenna. Barattoonni immoo kana dhageessanii ergaa amiirri keenya nutti himaa sheekonni keenya hangafoonni abbootiin haadholii keenya kan hundayyuu dhageenyee amaanaan nu har'a nurka jiru amaanaa dhuunfaa keenyaa miti kan maatii
kan hawaasa kan rakkoo amantaa